gocha kana haa ilaallume. Gochi kun maal jedhaa? Argitanii kun ibsamoota aljeebraa salphisuu jechuun termoonni wal fakkaataa ta'an ibsama aljeebraa tokko keessatti yoo baay'atanii jiraatan kanneen sassaabuu jechuudha. Fakkeenya salphaa isaa yoo isinitti kenne amma maali? Fakkeenya salphaa isaa isiniif haa kennu. Xaa eda'uu yaa eda'uu xaa eda'uu yaa yoo jennu eda'uu yaa yoo jennu amma hima kana keessatti yaan bakka meeqa jira? Kinoo yaa sadi jira. Argitanii? Xaan immoo meeqa jira? 1 2 3 4 5 6. Amma kana yoo walitti sassaabne maal ta'a jechuudha? 6 xaa eda'uu 3 yaa ta'a jechuudha. Amma kuni maal walitti sassaabamee jechuudha. Amma fakkeenyaaf kana yoo kennineef fakkeenya kana xaan bakka hoolaadha yaa jennu. Xaan eenyudhaan bakka bu'aa? Jijjiirama jechuun bakka bu'aa wanta tokkooti jechuudha miti. Saniif xaan amma hoolaadha yoo jenne, yaan ammoo re'eedha yoo jenne, re'ee eda'uu hoolaa, eda'uu re'ee, eda'uu re'ee, eda'uu re'ee, eda'uu hoolaa, eda'uu re'ee, eda'uu re'ee, eda'uu hoolaa yoo jenne, amma hoolaawwan meeqatu jira, re'eewwan meeqatu jira kan jedhu kana walitti sassaabneeti ibsama tokkoon salphisuu jechuudha. Salphisuu jechuun walitti sassaabuu jechuudha kan jedhu akka hubattaniif. Gocha kana mee haa hojjennu waliin. Moodela mummuramaa reektaangilee agarsiisuu fayyadameen jedha. 3 fiixaa walitti eda'ii jedha. Amma 3 fiixaa walitti eda'ii sanduuqa wayiitu jira. Amma asitti isiniif haa agarsiisu. Sanduuqa wayiitu jira kanatti haa jennu. Sanduuqa wayiitu jira. Amma 3 beekna. Amma sanduuqni kun 3 qaba. 3 1 2 3 argitanii? 1 2 3 3 akka qabu beekne. Kanaaf immoo xaadhaa jechuudha. Amma kun maal ta'a? Kan agaasii jiru 3 kan agaasii jiru jechuudha. Kan asii kaasee immoo kan jiru kun xaa jedhama jechuudha. Argitanii? Kuni xaadhaa. Kan hin beekamne kun xaadhaa. Kan beekamu kun immoo 3. Haala kanaan agarsiisuu dandeenya jechuudha. Kana amma fakkeenyota itti aanan keessatti sirriitti ilaalla. Mee kanammoo gaaffii lammaffaa yoo ilaalle immoo termoota wal fakkaataa jechuun maal jechuudha jedha asitti. Termii wal fakkaataa jechuun maal jechuudha? Termii wal fakkaataa jechuun haala kamiin mee fakkeenya wayii isiniif kennu. Fakkeenyaaf xaa yoo jenne asitti illee xaa yoo jenne kunniin wal fakkaataadha miti. Asitti immoo yaa yoo jenne asitti immoo xaa yaa yoo jenne kunniin xaa waan ta'aniif xaa termoonni isaa wal fakkaata. Bakka xaa eenyuudhaan bakka haabuuf hoolaa. Kun immoo bakka yaamoo re'ee yoo jenne hoolaa eda'uu hoolaa. Amma kunniin wal fakkaataadha jechuudha. Kun immoo re'ee. Kun immoo wanta biraati jechuudha. Asitti immoo wanta biraati. Hoolaa baay'isuu re'ee. Kun immoo wanta biraati. Wal fakkaataa miti kanneen wajjin waliin fakkaatu. Argitanii? Haala biraatiin immoo haala kamiin ibsinaa kan jedhu paaworiidhaan. Paaworii isaatiin paaworii jechuun amma paaworii 2 jechuun si'a 2 baay'isuu jechuudha miti. Paaworiin tun 2 square jedhamti miti. Amma 2 kun paaworii jedhama. Amma 3 paaworii 3 yoo jenne immoo si'a 3 baay'isuu jechuudha. Si'a 3 kun 27 ta'a. 5 paaworii 3 yoo jenne immoo 5 baay'isuu 5. Amma paaworii jechuun kan lakkoofsa mataa irratti kan barraa'u gara Ameerikaatti jechuudha. Gara Ameerikaatti. Kanaafuu amma kan ammoo akkamitti termii waliin wal qabsiisnee hiikuu dandeenya kan jedhu garasitti immoo yoo deebinu maal ta'a? Maal goona isinitti fakkaate amma paaworii amma xaan kun paaworiin isaa tokko argitanii tokko jedhamee kan hin barroofneef maaliif hin beekama waan ta'eef
argitanii amma sitti kuni paaworiin isaa tokko kunillee tokko kunillee tokko kunillee amma tokko jechuudha. Garuu akkanatti yoo fudhanne hoo akkana yoo fudhanne amma xaa eda'uu xaa square yoo jenne kunniin lamaan wal fakkaataa miti jechuudha. Argitanii kunniin lamaan amma kuni xaadhaa paaworiin isaa tokko kun immoo xaadhaa jijjiiramni xaadhaa garuu paaworiin isaa maali? Kuni paaworiin isaa lama jechuudha. Kunniin tarmoota lama jechuudha. Tarmiin isaa waliin fakkaatu. Amma asumarratti sadii yoo ida'ane amma eda'uu sadii yoo jenne asitti illee xaa gooneeti paaworiin isaa meeqa ta'a? Paaworiin isaa 0 ta'a. Amma argitanii paaworiin isaa 0 waan ta'eef xaan kophaatti haftee jechuudha. Amma komentiin barreessaa yoo kun isiniif galuu baate komentiin barreessaa. Kanaafuu amma kana yoo laallu kana maal ta'a? Xaa eda'uu xaa square eda'uu xaa paaworii 0 yoo jenne lakkoofsi kamiyyuu paaworiin isaa 0 ta'a. Amma 5 paaworii 0 yoo jenne tokko 6 paaworii 0 tokko 100 paaworii 0 yoo jenne tokko lakkoofsi kamiyyuu paaworiin isaa 0 yoo ta'e meeqa ta'a? Tokko ta'a miti. Kanaafuu amma sadii baay'isuu xaa paaworii 0 yoo jenne tokko ta'a. Kanaafuu sadii baay'isuu tokko immoo sadii ta'a. Saniif tarmii dhaabbataa jennee jechuudha. Kanaafuu amma kun tarmii paaworiin isaa kuni tokko kuni lama kun immoo 0dha. Argitanii paaworiin isaanii gargar waan ta'eef kunniin tarmoota garaagaraati jechuudha. Garuu jijjiiramaan yoo ilaallu jijjiirama jechuun bakka bu'aa wanta tokko waan ta'aniif amma kunillee xaadha yoo ilaallu kana ijaan yoo ilaallu tokko fakkaata garuu tokko miti jechuudha. Kanaafuu gara fuulduraatuuf maal hubachuu qabdu jechuudha. Tarmoota wal fakkaataa jechuun paaworiin isaanii tokko kan ta'edha. Amma asitti illee yoo ilaaltan laala xaa eda'uu xaa yoo jennu kun paaworiin isaa tokko. Kanaafuu kunniin tarmoota wal fakkaataa jedhamu. Kana hubachuu qabdu. Amma gara fakkeenya saglaffaa kanatti yoo deebinu immoo maal jedhaa? Ibsamoota armaan gadii moodela mummuramaa reektaangilii fayyadamuun agarsiisa jedha. 5 irratti wanta beekamne tokko yoo odaanu amma sanduuqa reektaangiliin tokko kun meeqa of keessaa qaba? Wanta beekame 5 qaba. Wanta beekamu 5 qaba. Kaan immoo hin beekamu. Kanaafuu akkanatti agarsiisnaa jechuudha. Kinoo reektaangiliidha kun bakka qixxee 5tti murame. Kanaaf immoo xaadhaa jechuudha. Xaan amma kun 2 ta'uu danda'a, 5 ta'uu danda'a, 6 ta'uu, 1 ta'uu danda'a. Hin beekamu. Argitanii? Haaluma kanallee yoo ilaalle meeqa? Amma waan guutuu tokko jedha. Waan guutuu tokko bakka walqixa 3tti hiruu jedha. Wanta guutuu tokko amma wanta guutuu tokko jinooti wanta guutuu tokko kana bakka qixxee 3tti yoo murre kana harki tokko kun meeqa ta'a? Harki tokko kun guututti xaa ture. Argitanii? Guutumaan guututti kun xaa ture. Guutumaan guututti xaadha jechuudha. Garuu harki tokko kun meeqa ta'a jechuudha? Xaa sadaffaa kunis xaa sadaffaa kanneen amma yoo walitti edaane meeqa ta'a? 3 baay'isuu xaa sadaffaa ta'a miti? 3 yoo badumoo xaa kophaatti hafti jechuudha. Xaan wanta guutuu tokko waan ta'eef. Kanaafuu wanti kun amma harki kun maal ta'a jechuudha? Harki kun maal ta'a jechuudha? Xaa sadaffaa ta'a jechuudha. Kinooti. Haaluma kanaan amma danaa kanallee ilaaltanii hubachuu dandeessu.